Keeboor Multimedia Production. Yaadini Islaamaa mee naaf awwaadhu kaa, maqaa keen yaama malee maalittan si beeka? Akka atitti dhufte eenyutu si beeka? Jecha afaaniitiin namuyyuu si beeka, jecha afaaniitiin namuyyuu si beeka. Yaadinii qaalii koo, gaafii tokko hin qaba. Nabeessi beekuu dhabuun koo maal na godhuun qaba? If gaafadheen dhabe, kun immoo ajaba. If gaafadheen dhabe, kun immoo ajaba. Islaama jedhamnee maqaa keen yaamamna, nuti bar Islaama jennee siin dhaadanna. Diin keenya tuqamu itti if wareegna, isa hambifannee lubbuu keenya baafna jennee arraba sobaatiin oduu odeessina, arraba sobaatiin oduu odeessina. Yaadiinii naaf himi, yaadiinii naaf himi, akkamitti dhufte? Dhiigamoo bishaaniin kan ati as geette, lubbuu nama meeqaa soorata godhatte? Laphee eenyuti kan wantee kee tolfatte? Lafee eenyuti kan riqicha godhatte? Moora eenyuu faadha kan shaamaa ibsatte? Osoo ifteen dhaamin har'a sitti argamte, osoo ifteen dhaamin har'a sitti argamte. Nama meeqa laata namni guyyaa sanii kanneen si eeguudhaaf aarsaa kaffalanii, akka ati hin jigneef utubaa sibiilaa kanneen siif tahanii, kan adda dureedhaan dhiiga isaa siif jigsee, dhiiga isaa saniin tolchee si biqilchee, dhiiga isaa saniin tolchee si magarsee, kan wantee siif ta'ee uduuba si aansee, ummanni Xaa'ifii ilkaan isaa cabsee, dhiigni isaa lola'ee har'aaf si hambisee, dhiigni isaa lola'ee har'aaf si hambisee? Nama kana beektuu? Eenyu maqaan isaanii? Nama diinii kanaaf irriba dhabanii halkanii fi guyyaa isaaf dhama'anii, mushrikni Qureeshaa guyyaa gaafasanii kan dhiiga isaa jigsan isaan hanqateenii dilluu gaalaa fiduun mataarra kaayanii. Eenyu manni laata? Eenyu namni suni? Eenyu manni laata? Eenyu namni suni? Namni nama kana maqaa isaan beekne, kan seenaa isaanii hangammaan dhageenye jedheen yaada, tarii dhuguman amanne jedheen yaada, tarii dhuguman dhalanne. Maqaan isaa mul'ataadha, kan yoomuu dhokanne, kan hiriyoota isaa gonkoman jibbine, hunduma keenyayyuu kan addaan nun qoonne, hunduma keenyayyuu kan addaan nun qoonne. Ummata Islaamaa, yaa ummata Islaamaa, deebiinaaf deebisaa. Namni bareedaan kun eenyudha maqaansaa? Kan dabaa qajeelchuu haalli gaariin isaa, uumama hunda caalaa kan godhe Rabbiinsaa, eenyudha namni kun? Deebiinaaf deebisaa. Eenyudha namni kun? Maqaasaa naaf ibsaa. Erga naaf hin himne maqaa nama kanaa, anuu isiniif hima, dhagayaa jaranaa. Kan beektu ni beekta, kan beekneef hin baana. Seeraan na caqasaa, gurra keessan banaa, seeraan na caqasaa, gurra keessaa banaa. Inni miidhagaan kun, inni bareedaan kun Muhammad jedhama, sallallahu alayhi wa sallama. Hunduma keenya irra gara laafaa namaa, goota goota caalu, kan irreen isaa cimaa. Namni akka isaa eessatti argama? Namni isa caalu eessatti argama? Eessattuun argamu wallaahi gonkumaa. Afdalu khalqillaahi, irra caalaa namaa, afdalul anbiyaa jedhamee yaamama, afdalul anbiyaa jedhamee yaamama. Diiniin Islaamaa kun salphattas hin geenye. Ulamaan nutti himnaan waa hedduu dhageenye, garuu keessa isaa hubachuu hin dandeenye. Yahudaa hordofna, Qur'aana gad keenye. Jara hordofneefis milkaa'uu hin dandeenye. Karaan milkii yoomuu karaa Rasuulaati, daandiin daba hin qabne daandii sahaabaati. Diinii soba hin qabne ifaa addunyaati. Diinii yoomuu hin dhaabne hanga qiyaamaatti. Tikseen diinii keenyaa mootii aalamaati. Tikseen diinii keenyaa mootii aalamaati. Diiniin har'a nuti salphumatti ilaallee alatti sagannee mana keenya galle, dhiigaan nuu fidani bar sahaabonni kalee. Dhaloonni har'aa kun daganneeti malee akka har'aa kana hin turre barkalee. Diin kana balleessuuf kaafirootni kalee sahaabota hedduu morma isaanii qalee. Sahaabota hedduu morma isaanii qalee. Akka fakkeenyaatti yoo laalle, Bilaaliin kan akkaan jaallatu Rasuulul Amiiniin, kan lubbuusaa kenneef akka hin banne diiniin. Guyyaa duraa sana gaaf qeebalu diinii Umayyaan jallata, guyyaa duraa sana gaaf qeebalu diinii Umayyaan jallataan harka isaa hidheenii, qaama isaa irratti abidda qabsiisanii, dhagaa guddaa sana qomarra kaayanii, xiqqaaf guddaan isaanii haluutti bahanii sahaabicha keenya azzabaa turanii, obboleessa keenya azzabaa turanii. Booda Abaabakriin bilisa baaseenii, harka isaa qabatee lafarraa kaaseenii, sahaabicha kana Rasuulaan gaheenii, Rasuulli aalamaas ifitti yaamanii qalbii isaa xurisan isaaf xahaarsanii. Diinii caalu isa qabsiisanii, kan kana caalu immoo lallabaa godhanii, kan kana caalu immoo mu'azzin godhanii. Diiniin keenya qaaliin akkanaan as dhufe, lubbuuf dhiiga isaanii hedduu nyaatee quufee, sahaabota hedduutu dhiiga isaanii tufee, gariin isaa cinqamee biyya sanii lufee, gariin immoo kaafirri karaa itti cufee, Rasuulaa fi Aliis manatti itti cufee, isaan ajjeesuufuu seeyfiin itti dhufe. Booda Rabbiin keenya nasrii isaatiin dhufee kaafiroota hunda ija isaanii cufe. Rasuulli aalamaas biyyeetti tuttufee, mataa mushrikootaa gubbarra farrafee diina jala lufe. Diiniin Islaamaa kun akkanaan as dhufe. Warri achi ka'ee biyya, gariin achi ka'ee biyya keenya dhufe. Gariin isaanii immoo falmii itti fufee, sahaabonni hedduun diinii kanaaf kufee, booda wareegamee addunyaarraa dhufe. Booda wareegamee addunyaarraa dhufe. Warri achi ka'ee biyya keenya dhufe, gariin farda isaatiin, gariin lukaan dhufe. Bu'aa ba'ii hedduu keessa kutee dhufee, akka hin taane ta'ee biyya keenya dhufe. Akka hin taane ta'ee biyya keenya dhufe. Sahaaba san keessaa namni itti dhufe kan akka Ja'farii, goota goota caalu, nama diinii kanaaf ajjeefamee kufe. Kan harka isaa lamaan diinii kanaaf dhabee, harki isaa muramnaan alaabaa Islaamaa ilkaan isaatiin qabee, harki isaa mormi isaa muramnaan lubbuu isaatti dhabe. Diiniin keenya qaaliin akkanaan as dhufe, lubbuuf diinii keenya qaaliin akkanaan as dhufe, kan har'a salphatee nu biratti kufe, kan har'a as gahee nu biratti kufe. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hinoota. Akkas bare ijoolleeti. Ta'a. Gurbaa Hasan Hussein. Koo gurbaa, kiniin illee na jalaa dhumatteerti, naa bittee dhufta. As kennaame kaash. Meeqa tullaali mee? Birrii 10. Hidhi bal'aa nan kennu. Laali seeraan. Birrii 50dha. Amma dafa kiniinii naa bitaa kootta. Eeshi daadda. Sitti iyyannee yaa Rahmaan, iyyanuu bayi, iyyanuu bayi. Waa hedduu yaannee dadhabnee, bakkaan nu gayi, bakkaan nu gayi. Gufuu dinkeetii ni beekta, nu jalaa dhayi, dhibee duniyaa faakira nurraa haxaayi, jannata kan kee barbaanna, biraan nu gayi. Allah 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 Allah. Maal si godhe? Jireenya koo dhiisee gara kan kee dhufe, ijoollee biliqqisee akkanaa sirraa horee, gaafa gammachuu na waliin nyaattee, gaafa gaddaa kan na gattu. Meeti hiriyoonni koo? Meeti isaan kaleessaa? Ol bahi, ol bahi, lukaan. Miila ol bahi, miila ol bahi. Gaafan addunyaa laaluu bara durii, halkan urjii laakaa, guyyaa daawwadha hurrii, asiif achi laalee yeroo gammadu, fedha koo guutuuf wanta hunda barbaadu, agartuu jiruu koo yaa ifaa gammachuu, har'a eessa dhaqxan isin lachuu? Goommana se'ee dhamaasaa qama'ee, agartuu koo dhabee kophaa koo dhama'ee, baanaa se'ee uffadhee erbee, warqii lafaa argee dhagaa se'ee darbee. Halkan naaf dukkanaa guyyaan ifa dhabee ulee koo se'ee harkaan bofa qabee gaachanni koo baay'ee kan duraan na marsu hadha eessa jiran homtuun shokosu asii achi deemaa boolla takka kufaa boolla takka lufaa waan rabbiin naa laaffisee kophaa koo qaaqaa lafa dhaabbadheen beeku asii achi daddaaqaa kaan ifaa itti kennee kaan itti dukkaneessee kaan waa itti kennee kaan namni isa dheessee jiruun addunyaa tun bar jiruu gabaabdu hunda isheetuun argattu wanta barbaaddu jiruun addunyaa tun bar jiruu qormaataa kan rabbiin malaa namni namaaf hin kennine takkaayyuu furmaataa. Gurbaa Hussein, Hasan, Ujoon, kota bittanii qorsa. Askee. Kinoo hoda. Ujoon, gurbaa qabuulee qab bal'aa nangeen reefuu lafaan na dhooftee oolte qabuulee achi bal'aa qorqoorroo kana dhiisaa jennaan diddaniimi qalbii isin gosse onnee isin gosse. Waa buufataa jirra. Maal buufattu bal'aa. Tiktookiidha. Maali kun wanti sabanaa? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi. Allahu Allah ya Allah ya mukawwinu adduma addaa nu kenni waan nu hawwinu. Allahu Allah ya Allah Allah ya Aziz. Kebor Multimedia Production.